Maal goona asii? Eessa deemaa jirra? Akka nama ganamaan ka'ee taphaaf dhihaate. Gaafii hin gaafatinii sagantaa jaluma deemi. Hamma dandeessu maallaqa dalagadhu firraa eegi akka hin miskiinoyne. Fakkeessi waan tiivitti agartu hunda rifeensaa fi huccuu adda addaatti. Hedduu hin yaadinii godhi waan sin ja'an. Yoo si galuu dite garagali karaa dhugaatii farshootti. Ammallee wahii yaadda reediyoo kee itti ol bani. Baradhu jireenya badaa jiraagaa fi sagaggaalummaa fi dhiichisaa. Akka dhugaatti beekuun barbaada. Waan kanarra addaati jira ka guddatanii dulloomanirra. Jiraatanii du'anii mana nagiyaa if booda dhiisan. Mana bal'aa kee namni biraa keessa galu. Beekuun fedha odoo qabrii laahdiin irratti hin cufne. Lubbuu tiyyaan qumaara hin taphadhu. Nasiiba hin jirrellee hin furadhu. Gaafuma nagiyaa jiruu tiyyaaf gaafadhu kanin deebii itti barbaadu. Maal goona asii? Dalagaan jiruu teenyaa maali? Eeysaanii as dhufne akkamitti akkanatti bareednee tolfamne? Jiruun maal taati hoggaa nuti asiin deemnu? Moo jiruun tuni faayidaa hin qabdu? Gaafii hin deebifne nullee hin deebisnu. Jiruun tun faayidaa hin qabdu akkanumatti jiraanna. Akkas taanaan gaafii kana si haa gaafadhu. If uumte moo waan tolchee si uumeetu jira? Uumaa addaa tolfamtee jalaa gubbaadhaan qiyaasaan sirriidhaan tolfamte. Meeshaa tolfamte qiyaasamte. Keessaa fi gubbaadhaan tasammuun qaraa. Kaameeraan addunyaa tanaa hamma fedhe toluu ija keetii wajjin waliin madaalu. Kompiitarri ana je'ee tolfame sammuu namaatiin hin qixxaatu. Ilmi namaa addunyaan hundi yoo walitti dhufnee titicha takka uumuu hin dandeenye. Ragaa hedduu akkasumaanuu numa dinna. Saayintistiin akka jettu wanni uumaa addunyaa kana keessa jiru hundinuu akkanumatti dhufe. Waanuma laaftuu akkanaa duwwaa fi duwwaa fi duwwaan walitti yoo dhufe takkan ta'u. Duuba eessaa uumaan akkanaa dhufte. Wanni hundinuu bakka irraa dhufte qabdi. Ha uume, ha tolche, abbaa qabdi. Numaan ati viidiyoo kana laaltu jirtuufuu namaatu tolchee asirra maxxanse. Haayaa ni amana waan guddaa dhoohe. Ammoo itti amanuun qaba ha dhoohinsa san mijjeesse. Allah. Uumaa waa hundaa lubbuu uumamte hunda. Ha jiraatu mootii waa hundi ajaja isaa jala jiru. Fakkii uumaa isaa hin qabu yaada sammuu keenyarraa oli. Lakkii waa namaa miti wanni takkalleen isaa wajjin hin qindeeffamu. Inni kophaa isaati. Lakkii kophaallee nun dhiifne. Akkuma meeshaan hundinuu akkaataa adeemsa isii qabdutti nutiifis adeemsa jiruu nuu dhiise Qur'aanaa fi Islaamummaa. Dhiifama waan itti walii galuu dhufne isa qofa. Wanni Rabbii keenya ibsu tokko ka kophaa ta'e, ka dhugaan jiraatu, ka namni fahamu. Kitaaba dogongora tokko hin qabne, mu'jizaa fi saayintistii fi seenaa baadhate. Kan jiru amata 1400 ol bu'e. Akka Quraanni ibse ilmoo garaa haadhaa keessa jiru. Akkaataa Quraanni ibse sancharii 7 sanitti saayintistiin yeroo sanitti hin beektu. Akkaataa itti gaarri taa'u tolfamee qixxaatee hidda isaa wajjin. Akkasumaanuu bishaan baharaa mi'aawaa fi dhangaggaa'aan odoo walitti hin makamne taa'u. Akka addunyaan samiirra teessu guyyaa fi halkan gara gaggalaa. Uumaan waan hundinuu akka Rabbiin je'etti bishaanirraa uumne. Seenaa fuula duraa haganaa dhufuu fi hadabre kan akka Fir'aawnaa. Hubachiisa Pershiyaa xiqqoon Room guddoo firraa dhorkite. Ibsiinsa uumaa ilma namaa lafee qomaatii fi lafee duudaa jidduu jechi takkallee hin jijjiiramne akkasuma jira. Meesiin kanadha akkamitti wanni kun beekamuu danda'e yeroo sanitti. Amata 1400 ture san nama katabee dubbisuu hin dandeenye waan malaayikaan itti himte jechuu malee. Mallee hin amantuu siin kadhadha waan kanatti dhiyaatu xiqqollee ta'u fidi. Waan hin dandeenyeef Rabbitti hanjamaa gooteetti nabiyyoota isaatti safaattee taphatte. Muhammad katabee dubbisuu hin danda'u. Namni tokko katabee dubbisuu hin dandeenye akkamitti amantii takka fida? Irraanfadhu dabri waan dabreef jeenaa fi seenota bira. Jiruu jireenyaa fadhii kaayyoo teenyaa jala deemnu malee. Wanni jennu jiruma teenyaatu tana manni keenyaas kanatti beeyna. Jiraanneetti duunaa lafetti jijjiiramna hogguma takka jiraannaa waan feete godhe. Haqiiqaan jirtu hoggaa citaan du'e roobni itti roobeetii citaan du'e san biqilee guddata. Rabbiin ahdii seene akkasumatti du'aa kee lubbuu itti deebisee biqilchee akka mataa fi ilaa miilatti quba kee waliin. Irra caalaa mootiin haqaa haalaan nu dhihaatee nu arga. Qormaata fatanaa keessa jira. Horii keenyaa fi fayyaa keenyaa fi lubbuu teenyaa fi waan rabbiin nuu kenne hunda keessatti. Kanaafuu amani lubbuun duute hundi haaraan deebiti. Rabbii keenya deebinee waan dalayne hundarraa gaafatamna. Kitaaba keenya nuu kenneeti dubbisaa je'eeti nu ajaja. Waan badaa fi gaarii waan jidduu jiru hunda atumaatu itti gaafatamaa waan dalayde hundatti. Nattin aarin siitu yaade akkanatti hin deebine. Yeroo guutuu hundaan siif kenne akka ati na barbaaddu. Ammoo ati dagamtee jirtaa waan yeroo muraasa itti haajamtuuf. Dubbisu quraanaa milkiin warra amantii qabuuf. Yoo hin amanne numa dubbisi. Akka guyyaa san qofa siif hin galle ma'anaan jiruu amma jirru tana tapha hin taane. Dubbisi. Kootuu dubbisi.